Sirriitti akka toltu uummanni illee barnoota sirraa fudhatu nu barsiisa. An dhuguma dubbachuuf yoo ta'e, isuma dhugaa dubbachuuf yoo ta'e, an akkuma miidiyaa irratti kokkolfu kana mana keessatti illee bashaasha kokkolfaa. Miidiyaa irratti wayita hunda kolfitaa asin arginu. Wayita asii loltu lola lolta addunyaa walitti buusta wayita loltan. Akkuma gizee miidiyaa irratti loluu, amma akkuma gizee miidiyaa irratti loluu san immootu gizee haala akkasuma kun amma miila qabatee deemaa jirti, miila cabse. Kaameraa itti qabu. By the way, an feel godha. Mucaan akkana wayita garii wayita waan garii garii irratti emotional ta'u mana keessatti yoona, oh my God, wayita asii. An amma nyaata. Kunoo eega wal fuudhe waggaa 5 moo akkasi. Guyyaa 3 qofa ture. Hin lola jedha maareesh. Guyyaa Maal 3 jettee? Guyyaa 3 qofa ture. Harkaan moo waa qabattee? Xiffiin qabattoon waa hundaan teessamaa itti bu'a gisee isiin dhaabsite. Haadha yaaki. Garuu ijoolleen hiriyoota kiyyaa akka ganamaa galgala akka reessi tuman hin jira. Nama warri asirraa nama gaarii fakkaatan kun ganama gisee gabbanii ol deeman hin tuman. Miskiina wallahi aslii. Oo, abbaa manaa miskiin argatte jechuudha. Baarakallah fiik. Nama gaarii himi abbaa manaa gaarii namni waggaa 5 keessatti guyyaa 3 qofa nama tumu. Dhugaa dubbata kijibni aslii bira hin jiru. Eh? Oh my God. Samiira nimmi girma yoo ta'e hudduu haadha keetii harreen riippoortii haa godhu gowwa. Riippoortii godha jetti. Adabbii kiyyan hin adamne xiqqoo yoo akka injifa. No, wallahi adabbii kiyyan adabamne ati. Jaartii kee akkamitti humtaan haanyatti? Kaleessa iyyuu wallolleetinii kun miilli cabee okkolaa jirti siin jedhe, amma hidhattee jirti. Tumtaan jenne ani bulloo. Leemmi character itti tumtu yeroo tumtu biyyee nyaadhu ati. Abboo dhaba si haa godhu jettee qabattoo wayii fudhattee nutti akka agarsiistu. Miira keessa galtee barbaade. Malee jaartiiti akkamitti tumtaan Oh, no. malee waan feete kalaquu dandeetta bara. Okay. Oh, Abdul Wahab. Oh, ulfaadhu wallahi ulfaadhu. Oh my God. Maamtuu waa goo qabxii wal qixa jira badabba. Habibi. Feeling akkam feel godha. Masaanii akkas miti. Anamma warra isii duraati malee tun waan feel nama goosisu hin qabdu, hin callifti beekta. Badduudha. Yoo aartellee hin callifti. Dubartii calliftu mootu akka itti feel gootee aarii kee harakaan itti agarsiiftee tumtu hin qabdu. Gisa bisiitti jette achumaan kabalaaftee ofirra callisiifama. Dubartii si aarsitee fi makaati tumtu bargaafuma asii wax lamin qaxxanas sooqiddi. Isin ammoo warri kaayiroo social life baay'ee qabdan, keessummaa wayii fiddee sooqiddi irra taree zayitiin irra taree kuni maal hin nyaanne ati gootu wanti xiqqoo irra wal loluu danda'an. Hin jiru akkas. Nyaata dhugiitii maal akkasitti nama namaan wal loluu miti ani jaartii xiyyaa miti, ollaa hiriyyoota kiyyattuu na roowwan akkasi. Ani yoo waan nyaataa lafa jiraate naa kennanii nyaadhaa, dhabuu hin baha. Yoo beela'een gaafadhaa, yoo jiraate, yoo jiraachuu baate irraan kaayannee waan akkasii. Maa uffata miiccuu diddee, maa nyaata godhuu diddee, munaamin waan akkasii san abbaa yerummaa akkasii san hin jaalladhu. Gaafadhoo barbaadda jiru wajjin taphata. Luka dhiiceetii beekta? Abdul Wahab. Oh. Guys! Push godha, push godha. Uff. Push godha. Wayne intalli jabaate bannaata. Uff. F35, who are you, my brother or my sister? Abdul Wahab hedduu ulfaadhu. Galatoomi wallahi. Maako aanuyye kurbo kurbo follow naa godha bannaata achi kuma Ima kun sitti amma. dhaaranii gurba. Ima sitti ifaajanii. Homaa hin hafne garuu. Nama shaaxira garuu namni bira jiru kun an garuu yaadne iyyuu namni achiin kenna jedhe. Hedduu kabajamaa ulfaadha. Thank you, thank you, thank you very much wallah. Ammallee kana dabbi kiyya sirra jira. Wayas. Najjeef. Naquuyi bakka. Kaayoo lama. Bakka ol ka'aa sanuu geettee yoo amma haayee eessa dhaqe? Wallahi kai wal siin jedha na dhagayeera ummata live irratti akka bakkati gosa. Haayee ol ka'ee eessa dhaqe? Wallahi si kabaja malee kai wal siin jedhe bar. Ulattee dheeda barti wallahi yaa hin ka'in badhaadhees. Garuu qaxxaamta. Maal dhugaarta? Akka waan isin haasofneef ati waa'ee jaartii minaa jennaan sagalee dhageette akka riqqatiin baanu shaayii fiddee dhufte. Wal ka'in buna kana lafa kaayam. Bishaan hin jiraa mi jaartii reetiin bishaan leetira 1 fidi jedhi. Haayee. Bishaan leetira 1 osoo si argu fidi. Amma salooniin kun abeetu jarri mukayyafa jala ciisaa jiran akka ilmaan tujjaaratitti seenaa seenallee. Bishaan kunooti. Nuti fuuti qaba bakka wanti. Naa kuni bar as jira bishaan. Seenaadhaan itti guuti jedhi. Guddaadha bar. Wallaahi jira guddaadha bar. Wallahi itti guuti itti guuti. At least ilaal wannaa san bira ol dabarsi. Fayyaadhaaf sii ta'a wallahi. Lakki fayyaan bishaan garana guutee jira. Bakka karaa hin fixuu hin danda'u qorraadha. Bakka wannaa Guddaa san bar. bira ol dabarsi. No, bakka laastikii jiru san bira ol dabarsi. Ila darbaba kana jechuudha. Ani fayyaa keetiif baay'isoo. Lammaffaa. Ta'uuf si fakkaate? Lammaffaa. Lammaffaa ol kaatare. Ani ol ka'uurra jedheeti. Ol ka'ee sare qare. Maal godha ol ka'ee? Yoo si kaase waan badaadha dhiisi yaa kiyyaa yaadini waan akkasii. Okay, lammaffaa piroofaayilii irra na kaa'e torbaan tokkoof. Hunda akka jaartiin zayitii dabalatee irratti dhaqxu barbaada. Baay'ee jaartiin xiyya badduudha. Piroofaayilii kaasuu fidachiisa. Lammaffaa piroofaayilii irra na kaa'atta. Sadaffaa qixaatii reefii san naa dhiista. Wallaahi kaan jedhe san si dhiisee na godha. Kami? Qixaatii mucaa san piroofaayilii irra kaa'adhu bakka maraan naan jette san si dhiisee naan jette. Kana biilmu. Kana biilsi hin dhiisu lakka. Maal jette adabbii kee? Bishaan leetira 1 fixii tokkoffaa. F35 eenyunni namni akkan oh my god galatoomi habiibi ulfaadhu wallaahi. Mee too shaangulliitiin himimmaaniire hin dhumne adaa taphe. Ashaangulliitii maalii barbaadda? Inna. Galatoomi wallaahi ulfaadhu. Tattaaf godhaa isin ammoo warri jala. Suuraa kiyyaaf kee wal biratti diree piroofaayilii si kaa'adha keetuma qofa. No, kiyyuma qofa maal gootaati? My Suuraa bareedaa na ergitu kan jala. Si erga. Amma bar dafi Facebook irraa gadi buusi. No hin buusu ergi suuraa bareedaa kana hin argin. Ishi sun rakkoo hin qabu. Suuraa namni argin baay'ee qaba. Ergi. Push godha, push godha, push godha. Way asli. Wayyee. Takkaa si injifadha jedhee yaadeen beeku. Kun ogilee meeqa na injifatte bar. Akkasii. Maggie. How are you? Maggie hin galle eessa jirtu? Screenshot godhadhaa qoya. Qoy balleessini qoo. Godhadhu. Ati akkana akka nama booyuu ta'e please. Yaa? Asli booyuu akka nama rifatee booyuu ta'e. Ni bakka. Profaayilii irra kaa'adha. Thank you very much. Hedduu ulfaadhaa galatooma wallaahi hedduu. F35 sillee hin beekne wallaahi yookaan dubartii yookaan dhiira ta'uu hedduu ulfaadhu galatoomi. Dhiiraa jabeeffadhu namni maqaa FF kun jabaadha jecha malee gadi hin dhiisu. Yoo hundaafuu follow back. Follow iyyuu narraa hin qabu. Follow ergee. Indee follow back bichaa maal inni follow godhi malee. Godhe wallaahi. Oh my God. Nama rakkoo na baasee bara. Qixaatii kee jala. Maakii as jala jirtaa? Assalaamu alaikum. Meeta jirti? Akka ta'e wal bulloo. Amma bishaan san dhuu idaaree deebite. Bishaan dhugaaree. Abdurree ko. Qayyira uummanni bannaati. Eessan sii sirba? Nashiidaa uummatatti gabbaasuu fiyati. Ayyee habiibu. Nashiidaa uummata biraan gahuufi zamana kana. Ma ustaazuma ta'aniif nashiidaa baasanii dandeettii gaafatama. Ani waan akka daabboo kana laaluu dhiise malee munashida taa'ee jedhe maa uummata irratti wal salphifna kan. Dhalaan shayxaana wallaahi dhugaa jette kun miira keessa si galchaa jirtu ustaazii kenna jira tokko. Qobsu qobsu. Ustaaz. Takbiis guys. Garuu beektaamni akka hangeemni tokko sirraa qabu bulloo. Dhukee. Sirbe bar. No san sirbi tokko immoo sirraa qabu. Aboo namni koomentii as jalaa fuutan rabbi jedhaa deebisaa subhaana wa ta'ala. Eedara koomentii. Abbaan waan barbaade haa jedhu kuma guuta gaayis wallaa gubuudha. Kuma yaa guuta ol guubsisaa taappii kana tara gadi. Tak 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 kuma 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 kuma. Guys, maftuhaa fi kuma follow. Na ergitee malee bas ilaallee ni 64 irra jira osoo ergullee baatte. Maali? Kuma hin guunne. Adabbii naa dhiisi natti guddate na jeefte. Daaraa si dibachiisu? Maali? Aslee jettee jira mana aslee. Daaraa moo? Achitti bakka daaraa nama dibachiisan geettee. Thank you very much. Thank you. Okay. Maal jetta dhufe? Nabiilitu akkaawuntii biraa banatee sii kennaa jira jedhani suuraa kunoo kanaaf suuraa isaa hin jijjiiru siin jedhee bara. Wallahi jedhe. No, inni garuu waan akka live irraa bahee akka ta'e. Moomaan qoratiin kun as jalatti wal saaxiluu eegalanii Abdulleen Nabiilitu akkaawuntii biraatiin kennaafii jira jedhaa miira kenna. Wallahi. Abdullee, are you sure? This F35 is Nabil? Are you sure, Abdurre? Nabiil ma rakkatee naa kenna. Nabil Zakariyaa kun baay'ee jechuudha. Ashitti sadhugaa rabbii. Baay'ee Nabil Zakariyaa kun singiliidha. Nama baay'ee bareedaadha. Rifeensi isaa guutuudha. Ameerikaa jira. Konkolaataa qabaa, birrii qabaa, biyyaa fooqii garaagaraa qabaa, si bashannansiisuu danda'a. Bakka waan akkana mee achumaan gisee piroofaayilii kaayattu heerumuun keen oolu dhaabbattee naftu waa'ee isaa kanatti yaadime. Jireenya gaarii tokko jiraachuu yoo barbaadde jechuuti galee jireenya biyya ormaa kana shaqaalummaa mana arabaa kana keessa baatee biyya faranjii dhaqxee maqaa ingiliffa duraanuu hin beektaa hambargar kana nyaataa ምናምን የራስሽ konkolaataa የራስሽ ቤት ምናምን በቃ ለና ያለ ፈታ ኑሮ jedhamu tokko jiraachuu heerumni keenya osoo waa'ee namni kanatti yaadde natti tola. Ayyee rakkoon qabu nutti yaada. Garuu bajanni isaa kun bareeda. An bara Ameerikaa nama naan gahu osoo hin ta'in rakkinni kiyya Ameerikaa deemuu inni barbaaduu fi paaspoortii Ameerikaa yoo argadhe addunyaa kanarra yeroo kamiyyuu viizaa malee travel gochuu sila danda'u sanii fi option kan bichaa fayyadamu. Ati amma ani waan isitti mee maal beektaa ijoolleen sirra natti dhiyaatan sirra wal beeknuun baay'ee jira beektaa. Ati nama jireenya kana bashannanuu barbaadu beektaa. Gaafa Nabiilitti heerumte, he is citizen. Citizen Ameerikaati yoo sii gala Ingiliffalleen. Yeroo waraqaa argattaa, atillee gaafa citizen taate kunoo hin argita. Sa'a 24 irra inni ammaas na bira jira. Booda mana reeditti illee wajjumaa dhiyyaa bulleerreef nama bakka jireenya ofii kana bashannanuu barbaadu illee waan ta'eef, amma diyaaspooraan gariin jechuudha yoo birrillee qabaatee citizen illee ta'e hirriba kutaan beekta. Nama sa'a 24 ta'u kan hirribni dabarreen kana gaafa argattu, inni illee nama bashannanuu barbaadu waan ta'eef, more bakka amma inni bashannanaaf TikTokii dhufu. Ati immoo olii gad deddeemtee waan bakki too bashannanan hedduu online irraa ilaalaa osoo bakkoonni keessii gahuu dhabellee waan Google gootee ilaaltu, birriin ka jaarsa keetitti deemtee tiniin bashannantaa jechuu wajjin. Are you now? Itti yaada. Itti yaada. Garuu jaarsummaa sitti ergate? No, jaarsummaa natti ergachuu miti. Nama kayrimaa fi bakka jirame ijoollee islaamaa tokko lamaa yoo wal fuusifte ajirii qabaa isuma jedhu adeesumarra jira wal fuusisuu itti singleiidha, inni singleiidha. Rabbi si gaafata bar daabboo kee bareedaa kana. Ati gaaf duute bar yoo amma gizeen hin heerumne hin gaafatamta bar. Nu maaliif daabboo bareedaa kana sitti uumne? Maaliif makaddaa jala keettee raftaa? Irraa gaafatamta bar, israafa godhatta. Haala ni'ima kaati bittine baxaaniyaa keessa keettee ittiin gangalattu kuni qabeenya dhiirati, kennaa dhiirafti bara. Ergisa barsi sirra taa'u uumaa siin fayyadus. Boru duutee irraa gaafatamurra guntuta kee kana, harma kee kana lamaan jidduu dhiirri seenee harafu bannaati. Namicha rifeensa qabaa? Ta'ee qaba hunda. Guutu. Maa malaaxaan jaalattu ati? No, yaa gaafi maafi. Hin beekta waan an keessa jiru zamoon asaanaa kana. Jaarsum maleen akkuma jirutti jira beekta. Jaarsum maleen akkuma jirutti jira. Inni illee hin dubbata waa'ee kee kana ija laafaa malee. Naata sin dabbaru? Maa? Namicha arabaa waytan injifatu maaliif ana teettee na laalta? Yoom? Amma hoo? Gameii taphataa turte? Yaa. Gameii qaxaroo qaba bar. Ol kaa'imee lafa. Lafaan ka'u gadhiisee tureera. Ati jala kanaan surreen ta'aa gubbaan callee yoo godhattu hin dabbaru? Yee? Hayidabbir habiibi. Lame. Ati fi akkam? Taphii godhan. Fungaan maal fakkaata kun, baqara? Bishaan maaliin dhuyda? Barmeelaan dhuyda? Ati sin jedhi muudii godhaa irraa araba waliin itti taphan. Madda walaabuu habiibi. Galatoo ilma biyya. Araba waliin. Muudii godhaa jirra malee dheebonne. Ee wallahi dheebodhee isiniif dhugeen beeku. Murtii koo jirta? Tapii godhaa hundi keessan, guys. Intalli akka dhumoone tapii godhaa, double tap, double tap. Adabbii tokkoffaa ashitti. Haa inni. Ashitti barattama dursan seetaami baay'isoo. በጣም gifter amtata madda walaabuu habiibii ulfaadhu kabaja. Akkuma dur seetaami ati ashitti biyyatti masan seeta. Ee. Waliin beeynu asli. Eeggadhu zamoona yoo ani aangoo keessirraan tarakkabin. Ulfaadhu. Adabbii tokkoffaa ashitti. Akka beera biyyatti gisee jaarsitu iituu sanitti beera baadiyyaa taate iyyita. Bilee ana fi wannoo kanaan earphoneii kanaan akka dargara jetta. Haaraan dhiyaatu. Ee badee gubadhe abbaa aybaluu na dhiisaa jetta. In warwaata. Ani ilmi dhiiraa na tumee hin beeku. Jechuun dubartiin biyyaa akkeessitaa hin jedhe. No, abbaan kiyya wayita na tumu maal jedhee akka iyyuu beektaa asli. Sihii miti, sihii miti. Ati ollaa kee abbeerota keessa haa ta'u, abbeellee haa ta'u, gisee jaarsi jaartii tumee beerri iyyitu hin dhageenye biyyatti u'u jette. Ta dur madda walaabu habiibi, shukran, galatoomi, ulfaadhu, wallaahi gaarii si habiibi. Taappii godhaa guys, nu mo'aa jiran. Intalli jedhi gadi qabi. Mooyaa intalli hin jedhin, mooyaa jirti intalli jedhi. Bannaati isinan xaqqasinan sheeka ta'eera. Bismillah. Maal maa gara goggorataan sheeka ta'eera ajnabii keessa laalu. Qo'ati yoom dabalata? Achitti ija qulqulluu hin godhin, dhiiseera, akka duraanii sanii miti. Wallahi anillee dhiiseera baay'isoo. Maa simmeetii keessa galtare? Uummanni koofiyyaan nan bashabbashi በሰላም ነው እንዴ uummata? Madda walaabuu. Waan akka kiisingii faa kennaa jedhiin. Ulfama. Akka onneen birsuu. Ulfaadhu habiibi. Galatoom. Habiibi. Habiibi meeqa qabdaati? Eh? Namni hundi habiibi. Tap tap godhaa mi, tap tap godhaa. Namicha kana nama Thank you very much. Keessa fitaanii. Abu Asma. Thank you, Mangistu. Kaya adabbii fudhu kan firan qabdu barate. Madda walaabuu akkami? South Afrikaan. Harana injifachiisa. Kai lafa maal na injifattaa miti. Doktora injifatuu yaada qabdi tuffunga. Hin kaatu? ቆይ አሁኑ ደቂቃ لا تقنطوا من رحمة الله ነው የተባለው። لا تقنطوا من رحمة الله hin bargee irratti miti. Rahmata kiyyarraa garaa muratina jechuun bar azaaba fi azaabaaf qara'ame bar. Jaannataaf qara'ame. Akka godha jiru. Kan geelleen maal adaba Nabil barreesse. Nabil barreesse waan asitti adaba. Tap tap godha qabsu. Adaa dhugatti Mubaarak na dhaqqabaa jedhe wallaahi. Qoosaa seenaa yookaan yoo inni dhaqqabaa yeroo san. Wallaahi an kun qoosaa si'a waytan na dhaqqabaa waan qabnan gadi dhiisa waytanii. Wallaahi qoosaa si'a waan qabdan gadi dhiisaa na dhaqqabaa waytanii. Habiibi si hubadheera Mubaarak. Adabbii tokkoffaa. Quchi bidiggi kuraroo jedhu. Guyyaan guyyaa dalagaati, namni hin jiru har'a. Kaleessa sanbattanii Nabiil hin faatu as jala jira, budaan si nyaataniif si dhiise, amma hundi isaa diyaaspooraan guutuun isaa the time guyyaa dalagaatiin jiranii, ijoolleen biyya arabaa rafanii. Kai lafa quchi bidiggi kuraroo jedhu. Kai diqlish. Maal akkana jechuun? Maal jechuun? Next. Next jechuun maal jechuun? ሲጀመር best of three taphannaa by the way. Best No, of no, three no. namni. Takka takkaan si ajjeesuu barbaada. Akka namatti jaalala. No, No, best of kaleen three taphanna. kaleen guyyaa boqonnaa waan ta'eef wanni diyaaspooraan guutuu boqonnaa guyyaa. Best of three taphanna. Ammoo kicha bidiggi wajjin Ashitti jedhamu. gannaatu sinan gubee naawuz billahi. Lammaffaa geemii lammaffaa jettan, geemii sadaffaa jettan, sadii keessaa filadha. Sanirraanuu best of three taphanna. Reebiyyoo. Geemii miti, baradhu, adabbii jedhi, adabbii lammaffaa sadaffaa jedhi, geemii miti. Qixxa. Warra adabbii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa. Eshi adabbii lammaffaa tiraasii duudatti baadhu, aadaa si barsiisa. Duudatti baadhattee jechuudha, akka nama daa'ima baatuutitti sossobdaa sirbitee fi akka dubartiin biyya sirbisu sana uraaru jedhee sinanananane minaamin jettee duudatti baadhu, kan mana keessa deemu sossobdi akka daa'ima dhalteeti. Huccuu fidii baadhu. Jeessi dubartii guddoo haadha ilmoo ta'e. ይሄ simple thing ነው። Hin godhaa. Maal inni suuraan isiin bira teettu kun? Namittiin waan gabbartu wayii qabdii mana keessa kaate. Ka'i lafa, ka'i lafa. No, lafa እንኳን hin ka'u qoon. Baadhu seera nayyee. Dhiiras si bira jiraatina sagalee dhiiratu dhageessisa. No, dhiirri hin jiru. Hin galle jaarsi kiyya. Jaarsa qabda? Sure, jaarsa malee jiraatanii? Waggaa meeqa egaa heerumte? Waggaa meeqa? Dullacha qaba jaarsa. Intal malee. Sossobe. Jedhi amma weeddisi. Asumurii, asumurii, eessa jirta urga durii, urga durii. Haga garbuun gaaree goggogee, akaakayyuun jaaree gombobee, gombobee. Garaa jala lawootiin ilmoon gowwaa nama gooti ilmoon. Garaa jala lootani hoo gowwaa nama gootani hoo. Asumurii, asumurii, eessa jirta urga durii, urga durii. Haga garbuun gaaree goggogee, akaakayyuun jaaree gombobee, gombobee. Nga'u. Harma itti kenna. Harma itti kenni gaa daa'imni du'e. Yoo sambituu dhaqu miilan na laala tahoo, yoo bulloo kiyya siin jedhu garan na jaala tahoo. Akkaan geemisi qaxxaamee jiru. Wallahi adii kun tarattu rakkoo jedhan sharakkitti ilmoo guddisan hin beekta. Musee? Ati tarakkoo jedhan wallahi. Yaa qilleensi simbiraallee kuftee hin cabinii, bineensi baddaallee ilmoon dhabinii hin dhabinii. Bineensi baddaallee dabaale situu na sakaale. Kun amma simpilii naa goote. Hangafa ati warra keessanii. Warra keessanii hangafa turte moo heerumtee egaa ilmoo argatte ari'amte Dubaay si keessa jaarsi keessii keessa. Hangafa? No, hangafaa miti. Akkamii barattee ilmoo guddisuu? Habtaabudha. Heerumtee hiikamte? Gursee dhaaree kan hangafa ta'e? No, shanaffaarra jira. Akkamii barattee ilmoo guddisuu kan hangafa ta'e? As biyya Arabaa itti dalagu ilmoo guddisa ture. Ma afaan Arabaatiin guddisuu? Habtaabudha. Afaan Arabaatiin guddisanii biyya afaan Oromootiin guddisanii biyya Arabaa? Okay, weedduu eessaa barattee jechuu barbaaddeeti weedduu Aayileetiyyatu jedha. Aayileetiyya. Ijoollee shamarranii wanni garaa heerumtan ilmoo argatuuf deemtan dhageettanii akkatti ilmoo guddisan. Habtaabudha. Habtaabudha. Waan amma isiin jette kana jennaan ilmoon boo hin boottu. Push godhaa, push godhaa uummata. Guys, double. Double no, double. Mamtuu Waakoo Qashtii. Thank you very much, Ere Qonjo. Wallahi ummanni kee kun mataa na nyaata. Astaghfirullah baas. Abu Asmaa. Bro. Oh, Abdul Wahab. Oh my God, Habibi. Akil Madola. Allahu Akbar. Oh my God. Mooyamne? Ah. Wallahi Rabbiin isin olaa fuudhu. Bakkaan isin haa gahu. Ah. Suuraan kaafattee mana keessaa qabdu sun maayin? Eenyuti? Min jijjiirin gara qixaatiitti haa deemnu. Suuraa kam kaafattee mana keessaa qaba? Ihee koo tiraas maa biibi. Wow. Kaachira jiru eenyuun hiree? Screenshot naa godha, screenshot naa godha uummata namni na amanu waan as injifadhe jedhee. Screenshot. Screenshot naa godha. Waraabbadhu ka. Abdulwahaab hedduu ulfaadhu galatoon. Hawwiin keenya injifachuudha. Hawwiin keenya injifachuudha maa? An firan qabu bara abbaa abdiituu gisee jaara injifateedha. Hawwiita si injifadhu waan addunyaa injifadhu naaf fakkaata. Maa jechuu? I don't know akkas feel godha. Oh. Hin gammaddaa. Asliin naan jifatu. Waa itti qola yalaa jarjatan sekendii 15tu hafee. No, dhumana egaa hayya. I am asmaati. Timing, guys. No. Bakka askarichuutti hin godhinaa, please. Uummanni kun garuu uummata akkamiiti? Maaliif gammachuu namaan jaalanne? Anuu gammadee hin geessine? Abuwaasuma mangistii kiyya rabbiin duniyaan maqaan itti haa kennu wallaahi goota ko kurmo maftuha all of my people kan bisiin warra taaphaa gootan hundi keessa. Tappi hundi keessa. Abuwaasuma kiyya baay'ee galatoomuu goota ko. Isheen wayi ta'anii 3000 irra jiru san screenshot ka goota yoo jiraatte keessaan na erga, amma immoo delete godha. Wallahi for sure waan xiqqaa ta'ullee sammuu keessa kadhadhee akka injifadhu sure ture. Oh my God. Akka injifadhu sure ture. Sure. Halo. Maal si qaqqabaara? Yaa na tap tap godha. Networkiin na qaqqabaara. Garaa na nyaatte abar tokko asii kasi jaalatu. Adabbii tokkoffaa. Nabil Sufiyaan beektaa? Yaa. Suuraa isaa san screenshot gootee profile kaata torbaan tokko. Akka torbaan har'aa. Akka wiixata dhufu. My love jette. Nabilin. Dhaqii Nabil ilillee ol darbe. Mee comment jalatti suuraa isaa lakkoofsa tokko haa barreessinu. Okay. Maali lakkoofsa tokko barreessa? Nabil lakkii onnee kenniif ilillee wayii kenniif haa argitu. Kunoo hin dhufade. Okay. Adabbii lammaffaa. Adabbii lammaffaa. Nama dhiiraa tokkotti bilbilte yookiin duba dhiiraatti kunoo. Kai. Maal? Adabbii malee iyyuu kaa'edhu. Okay, baga adabbii keessa hojjete baay'ee zamoona kalee kaa'adhaa usila har'a goote malee ati. Adabbii lammaffaa. Bakka eegasii ta'e isuma kaa tokko torbaan irraa sa'a kana illee wal dhudhu irraa baaf. Deemi kaa dhugootu cufii bahi deemi. No, ammatti miigaati wallahi yani adabbiin fudhadha. Ma adabbii. Silkii biraan qabdu? Ha? Silkii qabdu? Okay, adabbii lammaffaati silkii? No, silkii biraan qabu. Silkii sana laa. Hagasii iyyuu jechuun account bar waan hunda irra kaatta. Facebook, TikTok. Facebook irrallee. Waan hunda. Facebook kan fayyadamu silaan. Just akka waan nama bakka wal fuudhuuf kaayyoo qabu karoora wayii qabu fakkeessite yoo kasi jaalatullee jiraate akka inni gubatu gootee waa irratti barreessitee kaatte. Suuraa bareedaa Tokkicha koo kan manaa. jaalatu hubachuudhaaf mucichi bareeduu danda'uudha qaba jalqaba. Suuraa bareedaa qaba. Itti suuraa bareedaa akka ka'u. Kaanuma kaatta kamita kama profile irraa kan. Wanni amma si jecha suuraa bareeda xaaree kaa'uun hin jiru. Bareedaadha mucaa. Yaa nama hin gubatu baraan jedheeti ka jaalallee kiyya godhu yoo inni. Yoo kun siin taane deemi adabbii lammaffaa tallaajaa mana barafaa keessa taljii fuudhi, taljii fuutee as keessa kaa'ataa hin teetta akka teetta akka inni asirra gadi hin tarre isumaan suutatti akkana kaa'atee teetta. Daqiiqaa 2. Sadaffaadha. Qaaraa abbaa sadii fidi nyaadha. Is my favorite, my brother. Si nyaadha kan. Deem fidi. Qaaraa hin qabnu malee. Bakka akka mucaan ta'a. Profile irra kaa'adha. Kaayi silkii kaayi. Daddabe. Diqlish. Suuraa isaa akkana gabbuusaan maal? Profile isaa gattuu teessu. Shamarran dubbisa ishee qaba. Namni. Maaliif dabar wayifuu suuraa isaa irra kaa'adhaa? Miganaa yookaan. No, ajnabi keessa hin dubbisu screenshot godhu. Nabil yaa Zakariya. Allah. Uy, maqaan isaan bawaasitti. Ufda asumaan gattu kunoo. Eewa. Screenshot godh kaadh. Kaayam. Profaayilii keessa kaadh. Tottolchi kaa. Screenshotii wannoo irraa balleessi. Timee xawxaw hin jedhin bullo. Ee babbareechi. Akka inni anumatu hagana bareeda akkatti bareeda jedhutti. Nabil jaartiin ta umrii sii dheeratu rabbi si haa godhu kun soddaa taane amma booda na kabaji. Yoo inni booda miira keessa galee kibbal Tiyyuu gadaa habiibti shukran shukran ulfaadhu ulfaadhu ulfaadhu. Kamaan mana gaabaas. daf Kaayadhe kunno. mee uska Akkaawuntii biraarra kaayadhe. no guddaara kaadhu seen Wallaahi kaayadhe. Akkami kaayadhammo soora jiru. Akkasumas seena fakkeenyaaf sidi seena sirkee fidame sirkee fidi illaa taphni si garsiisa ashitti badaa tana waa barsiisa ila fakkeenyaaf sasira nuti akka kee iPhone hin qabnu kaa soori biyya baqaa jirra keeda Samsungidha irra jirtaan seena akka wannoo kee laalaa jirtaate. Irraa bu'u malee akkami suuraa isaa asirratti kaayee achi. No problem. Kuno kuno kuno. La la la. Amma kun akkaawuntii ittiin an taphataa jiru argiteemi? Akkaawuntii kiyya xiqqaadha. As suuxa. Hin jira inni akkanuma keetta. Suuraa irratti tach goota seef ta'a jechuudha. Konformi goota bakka. Hagasii laayiviin eessa dhaqaadha? Hagasii laayiviin eessa dhaqaadha? Silkii kaaniin waa takka ta'uus hin jira silkii kaaniin. Nama naan silkii kan akkaawuntii biraatiin qabaa. Imeeliin tokko miti. Tiktookiin illee ka biraati sun. Deem taljii kaadhu kaa. Minnoo chokkolki taljii irratti taljiin mana kiyya hin jiru waan. Egaa hoo isinii qabbanni isin diduufisa. Asii yoo ita gabbuun kaayadhaani for sure hin kaayadha yoo ani hin kaayatin nan dubbisin lamuu. Kakadhu. Wallaahi kaayadha guyyaa takkaafillee taatu. No torbaani adabbiin adabbiin torbaani. Okay hin kaayadha haga inni irraa na gabbuu sinaan jedhutti. Yoo waa qabaatan itti kaanii moo? Yoo jechuun irraa na gabbuusi si gayaa yoo inni jedhee dhiifama naa godhe okay irraa buusa. Dhiifama inni si gochuu hin danda'u. Anaan si adabe gisee yoo feete yoo wanna naasii ba'u jiraate na kadhattee an saayitii godhuu danda'a guyyaa 5 guyyaa 2 si deemtu. Dhiifama naa gootu okay haala wasaafii. Wallaahi. Wallahi eega jedhe I'm serious wallahi irratti I'm not joking. Ayyee. Amma bara akka an kana siin jifadhe garuu sii galaa raasi. Moo sitti hin mul'atu? 1000 bartuudha kuma guguddaa siin jifadhe. No, screenshot naa godha. Waraasi. Sema, Oh. dhaga'i haati kiyya. Sagalee ol kaasi. Akkamitti wayitaniitii ta'e akkamitti akka loltu nutti argisiisi. An jaartii tiyya baay'ee sodaadha bara hin loluuni. Ati moo? Jaartiin ta'e baay'ee sodaatti. Wallahi baxaam lolaa namaati. Ani hin beekaa barnama akkana ilaali. Akkamitti akka loltu? Mana osoo lole dhanii ture laayii bira dhuftee kun gaarii nama hin ta'e jaalladha. Wallahi qufin jettu jaartiin ta'e. Wallahi qufin jettu. Hin beeknu. Sema amma.